Fakkeenya hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa gama isaaniitiin ajjeechan dubartii ulfarratti raawwatame fudhatama kan hin qabne jedhaniiru. Obbo Daawud Ibsaa wajjiniin gaaffiif deebii bal'aan adeemsise sana keessaa waa'ee dambiidolloo waan isaan jedhan haa dhaggeeffannu. Keessattuu waan har'a gara dhiha Oromiyaa Dambiidollootti raawwatame nama dubartii ulfatu ajjeefame sanarratti si waan jettan qabdu. Karaa keenya odeessi dhageenye adda Ibrahaaneeni naannoo Alakuu jedhamu xiqqoo Alakuun kun Dambiidollootti aladha kaacheen jirtu achiiti. Ciniinsuun ishee qabeennaan abbaa manaa ishee akkasumas warra ishee gargaaran makiinaa bajaajii jedhamuun qabataniiti referaal gara hospitaalaatti geessu ajajame referaala itti kennamee fi achi kiliinikii achi jirurraa kana qabatanii osoo deemaa jiranii naannoo Duwwaa Afur jedhamutti itti dhukaasaniiti ajjeesanii kaan warri kaan madaanii hospitaala jiru yeroo itti dhukaasanii waan jedhan. Siviliyaan gaaddis warra waajjiroota siivilii waan adda addaa eegantu jiranii arganiiru humna mootummaati kana odeessin itti dhufe. Kanaa ala akka biraatti jira qoratamee ka adda bahuudhaa isa kana karaa mataa keenya gochaa akkasii ni balaaleffannaa baay'ee nama suukanneessa nama yaaddessasi waan fuulduraa guddoo gadda guddaa namatti dhageessisa maaliifis dubartii ulfa mucaa. Garaa keessaa dhalachuuf jedhu waliin achitti waan ta'eef waan isaa dhagahuun guddoo nama jeeqa. Karaa mataa keenyaa gochi akkasii guddoo nutti dhagahama. Balaaleffannaa warra isaaniifis gadda keenya ibsanna. Keessattuu waan har'a. Dhaggeeffattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya armaan olitti kan dhageessanii. Hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa ture. Sana dura immoo itti gaafatamaa kominikeeshinii Oromiyaa kan ta'an Dr. Nagarii Leencoo ajjeechaa kaleessa dubartii ulfa irratti raawwatame ilaalchisee ibsa isaan kennan ture. Egaa irra deebi'uudhaafi keessattuu waajjirri kominikeeshinii magaalaa Dambiidolloo. Magaalaan Dambiidolloo har'a gadda guddaa keessa ooltee jedhaniiru. Dogoggora caalu halkanidhaa dubartiin ciniinsuun qabamtee da'uu fi gara hospitaalaatti deemaa turte yookiin imalaa turte irratti qaamni nageenyaa eegsisuu itti dhukaasee akka ajjeesedha waajjirri kominikeeshinii magaalaa Dambiidolloo kan ibse. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya gara dhumaa irratti xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammed qabannee kan dhiyaannu ta'a. Amma garuu gaafiif deebii bal'aa hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa wajjiniin dhimmoota garaagaraa irratti bilbilaan adeemsisee dhaggeeffannaa gara isittan isin dabarsa ammas nu wajjin tura. Helloo obbo Daawud Ibsaa hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo egaa gaaffiin isin dhiyeessuu fi dhiyaachuu keessaniitiif hedduu galatoomaa jedha. Mee jalqabaa fi yeroo ammaa kana sochiin dhaabni keessan godhaa jiru sadarkaa maalirra jira? Kanamee yeroo dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya ibsitani. Gaarii sochii qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo egaa gaggabaabsee baansi kaa waan dheeraadha. Tokko bara chaartaraa dhaaba kana dhabamsiisuu fi lola irratti labse EPRDF lola sana jala bahuudhaaf adda bilisummaa Oromoo qabsoo dheeraa ka jireenya waraana bilisummaa Oromoo ka qabsoo bilisummaa Oromoo ka jaarmiyaasaa ka hoogganasaa hedduu irratti wareege. Kuni 1992 hanga 2000 qabsoo hadhaawaa gochuun deebisee yerootti ijaaruu tattaafatee fi wareegama hedduu godhedha. Kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo deebisanii ijaaruu dhaabicha deebisanii bakkatti deebisuu hoogganasaa etichuu kana qabsoo dheeraa ka uummati Oromoo fi qabsaa'onni fi waraana bilisummaa Oromoo wareegama guddaa irratti Oromiyaa guutuu fi ollaaleetti baasedha jechuudha.
akkasumas 2000 fi 2008 gidduu jeequmsa keessa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti diinni fuulleffateen kanas ofirraa fachisuun qabsicha fuulduratti deemsisuu keessattii fi akkasumas jaarmiyaa biyya keessaa deebisanii gadi of ijaaruu keessatti fincila gabrummaa deebisanii haaraatti jaarmiyaa dargaggoota miseensota Oromiyaa guutuutti kuni hanga 2008 achii booda immoo qabsichi finiinee uummata guutuu hammatee dargaggoota hammatee waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa zoonilee adda addaa keessatti mootummaa ETRDF TPLF fi hoogganamu wajjin wal udhaa ba'ee hanga 2013, 2014, 2015 ka uummati Oromoo walii gala waraana bilisummaa Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromoo wajjin wal qabatee jijjiirama har'a keessa jirru kanatti ka dhiibee nu fide. Kana keessatti addi bilisummaa Oromoo gahee ol'aanaa miseensota isaa dargaggoonni kana jalatti ijaaraman waraanni bilisummaa Oromoo zooniilee wareegama isaan baasanii fi qooda isaan kennanii uummati Oromoo guutummaatti ka waliin socho'ee beeku waan ta'eef sadarkaa kanatti jirra. Har'a immoo bakka jirru kanatti isa kana akkamitti gara firiitti gara xumura isaatti deemsifna ka jedhu uummata waliinii fi kanneen uummati kuni gara mirga isaa kabachiifate akkamitti geessinaa kanarratti waliin harka wal qabannee hojjetaa jirra jechuudha. Gaariidha obbo Daawud Ibsaa, hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo. Meegaa haala amma jirutti haa deebinu, keessumattuu gara dhihaa Oromiyaatti sochii adda addaatu jira. Dhimma kana ilaalchisee gama mootummaa keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaatiin quba gara keessanitti qabu jira. Isinis immoo gama keessaniin waan jettantu jira. Mee sochiin naannoo sanatti jiru maali? Lammata immoo amma fakkeenyaaf Dambidolloo fa'aa keessatti miidhaan akka gaheedha. Kana keessatti maal fakkaata shoorri dhaaba keessanii waan dhiha Oromiyaa keessatti deemaa jiru irratti? Waan dhiha Oromiyaa keessatti deemaa jiru waan as dhihoo kanatti fudhatamee ilaalamee akkasitti bifa ciccitaadhaan kan ilaalamu hin qabnedha. Inni kun maali? Falmaa mootummaa ETRDF waliin godhamaa jiru kana keessatti dhiha Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo, sochiin qeerroo bilisummaa Oromoo, sochiin caasaa bilisummaa Oromoo ifaa fi mul'ataadha. Uummataan hammatame ka waggaa dheeraa ka waggaa bara dargiitii jalqabee turedha. Asti hoo kana waggaa 3-4 asitti immoo inni kun ol guddatee yeroo adda addaatti waraana wayyaanee command post jedhee achi keessatti of ijaaree uummata fixaa bahe irratti wajjin falmaa wagga gochaa turamedha jechuudha. Falmaa kana keessatti siivilii ajjeesuu, Dambidolloo, Najjoo, Gimbii keessatti uummata fuulduratti dargaggoota ajjeesuu, beekii inni kun ka uummata fuulduratti taheedha. Kuni yeroo command post gara ji'a jaha ol deeme kana keessatti akkasitti deemaa ture sana jechuudha. Isa kana keessatti falmaan waraana bilisummaa Oromoo fi waraana wayyaanee gidduu dirree lolaatti dhakata'aa ture. Isa kana ka magaalaa keessatti siibilii fixaa bahan sana ka waraanni ofirraa fachisu dirree lolaatti tasahamaa ba'edha. Haala kana keessatti dhiibbaan qabsoo kanaa walumaa gala ta'amee komaandi poostiin sun ka'ee nagaan naannoo sanatti jiraatamaa otoo jiruu siibilii tokko tokko bakka adda addaatti as dhihoo kana Najjoo keessatti Addisuu Geetaachoo Addisuu kan jedhamu akkaataatti irratti dhaaba kanatti maxxansuun ibsa kennuun baay'ee gaddisiisaa. Yerooma sanatti gaafanne dhimmi kuni akka qoratamu maaliifi ka ajjeesanii fi ka ajjeessan achuma jiru isa kana didamee sadarkaa mootummaattu nurratti maxxanfamuun haala baay'ee gaddisiisaa fi gaafa sanitti dhaga'amne darbee walumaa gala biyya keessatti alaabaan kaadurii sun mirmirfamuun Finfinnee keessatti Baahir Daaritti isa kana uummata keenyaa fi dargaggoota kaasee
alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo bakka hedduutti uummataan ol fannifame. Inni kun deebii alaabaa ka uummati kun ittiin gaboomfame ittiin cafaqamaa ture ka uummati godheedha. Isa kana Adda Bilisummaa Oromootu haala dhuunfatuuf naannoo dhuunfatuuf kana godhe ka jedhu olola oofuuni fi kanarraa ka'anii Waraana Bilisummaa Oromoo fi uummata irratti lola labsuun as yoo kana humni waraanaa amma Beegii fi Asoosaa fi Najja Gimbii fi Damjoolloo gidduu jiru bataaliyoonii 19tu itti duulchifamee jira jiru cibraa 19 naannoo kanatti. Inni kuni maaliif ta'a akkamitti ta'a dhiisaa hin baasu uummatatti waraana hin bobbaasiina yeroo adda addaatti waamicha goonee kanneen dhagahuu isaan dhagahuu danda'an jennutti dhaamsa mata mataan maanguddootatti akkasumas abbootii gadaatti akka qaqqabuu fi dhimma kana akka sirreessan goone haasa'uutiin sirreessine. Maaliif akka sirreessaniif akka deebisan irratti iyyataa baanee nuti waraanni kallattii kamiinuu Oromoo irratti bobbaafamu kuni waraana waggaa 27 Oromoo fixaa baheedha. Ajajoota isaanii irra guddaan ka federaal poolis keessa jiranis ka waraana Itoophiyaa keessa jiranis tika caasaa mootummaa keessa ka jiran irra guddaan isaanii warra jibbinsa uummata kanaa fi mirga uummata kanaaf jibbinsa qabaniidha. Maaliin calaqqisanni kun ajjechaa deddeebisee mooyyaaleetti ta'e ka OMN yookaan BBC VOA rejistar godhee jiruu fi miidiyaan hedduu rejistar godhee jiru ajjechaa shaakkisootti deddeebi'ee ta'e ajjechaa naannoo Hawwii Guddinaa ka Baha Oromiyaa akkasumas naannoo Calanqootti ta'aa ba'e kana naannoo Ambootti deddeebisee ajjechaa ta'aa bahe sana naqamte keessatti Oromiyaa keessatti bakkatti ajjechaan ta'aa hin baane jiru. Isaan kanaaf gaafatama qaqqaban har'a gaafatama ajaja tikaa godina ajaja tikaa onaa yookaan aanaa jedhamu ajaja waraanaa naannoo sanaa ka federaal poolis ajaja waraana ittisa hundi isaanii warruma kana godhaa turetu ammas uummata keenyatti bobbaafamaa jira jechuudha. Kanaaf ajjechaan har'a tahaa jiru kun waraana homaatu jibbinsisaa Oromoo fi mirga Oromoo irratti homaatu irraati wayyoofnee fi caasaa isaati wayyoofne isa kanaa itti bobbaasuun har'a ka jirru kanaa miti ka fuuldura keenya jiru iyyuu irra ulfaataa fi guddaa ta'u ka uummati keenya akka salphaatti fi addunyaan hubatuu danda'udha jenneetu hubanna karaa mataa keenya. Gaariidha obbo Daawud Ibsaa. Egaa waanuma kakka'uuni anis kaasa amma yeroo darbee gara hadhee Oromiyaatti karaa cufuutu ture gara Dambidoolloo keessatti yeroo baay'ee jeequmsatu jira. Egaa hadhee Oromiyaa keessatti nama ajjeesutu ture. Kanaafi yeroo mootummaan araara fi gaafataa jirutti egaa dhaaba keessanii dhaabni keessanii tarkaanfii akkasii maaliif fudhataa sochii waraanaa maaliif hin dhaabne kan jedhu ko namoonni qeeqantu jira. Sin kanarratti maal jettu? Namoonni qeeqan kun namoota miti mootummaatu kana jedha. Namoota qeeqanii odeessa gahaa qabatanii ka Adda Bilisummaa Oromoo irratti qeeqa dhiyeessanii kanadha ka jedhu qabatamaan kan dhugaa hin jiru. Olola qilleensarra naanna'uu fi akkatti deebii kennanitu nama dhiba. Adda Bilisummaa Oromoo tokkoffaa karaa cufinsi mataansaa yeroo adda addaatti humnootiin ka achuma mootummaa keessatti ijaaramanii jiran karaa yerootti cufani uummati ija isaatiin argee ka yerootti rippoorti godhu yerootti isaan ajjechaa godhan ajjechaa kana immoo poolisatti yerootti rippoorti godhu isaanumatti callisee irratti ilaale isaanuma keessaati ilaale. Isa kana deebisanii Adda Bilisummaa Oromoo himatuun bal'inaan deemaa jira. Isa kana adda baasuuf Adda Bilisummaa Oromoo ofuma gamaa gamana wal himachuun rakkina tokko hin furu. Waggaa 27 kana keessatti sobanii wal himatanii keessa gangalataa bahe mootummaan kun fakkeenya wootaritti 92 fi isaa nama fixee Adda Bilisummaa Oromoo jedhee ka arbaa gugu hanga moonaa qabsoo Bilisummaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo warri maqaan dhaadu jiru. Yeroo adda addaatti darbee ammas yoo kana ajjechaa ka Najjootti ta'e kana jechuurraa
waqaami walabat hetokko ijaarame imma kana qorate ummata fa ibsu kajenne yeroo hunda gaafannu waggaa 27 isa kanarraa baqatanii ololoota waaddaddaatiin isa kana gadi dhaabuu barbaadu. Kun immoo gara hammeenya isa kaanitti hammeenyi gara fuunduraatti akka bal'ataa deemuu fi furmaatatti akka deemne karaa tikaas, karaa nageenyaas, karaa waraanaas akka deemne ammumaan hoifataa deemuuf ka dalagamu malee gara furmaataatti kan geessu hin jiru. Dabisummaa Oromoo lafumaa ka'anii himatuun har'a hin jalqabne waggaa 27 itti jirra jechuudha. Viidiyoo isaa tolchanii akal deemaa maaliidha jedhanii waggaa 27 agarsiisaa bahan keessa bahuu dirta gadi akkasitti wanda karaa mataa keessa qarsoo gochaa turre eeyye karaan cufamaa ture karaan cufamuun mootummaan kuni nagaadhaan uummati gaaffiisaa dhiyeessu dargaggeessi dhiyeessu ka barsiisaan dhiyeessu kana yeroo deebisuu hanqatamutti ka tooftaa ittiin mootummaa kana ittiin waanni godhani godhamaa ba'e Oromiyaa guutuu keessatti dargaggeessi caasaan keenya uummati keenya kuni kana ammas yoommoo nagaa waanni jedhamu nagaa karaa mataa keenya ka haasaa nagaadhaan akkasatti dhimmi furamu yeroo adda addaatti miidiyaatti kenninirra gara sanaa dhaquurra Dabsummaa Oromoo himatuu fi waanni gochuu ka filatan isaantu deebii kana kennuu qaba jechuudha. Haa ta'uuti addatti Oromiyaa taargeetif ta'ee kana waan godhamuu fi karaa keenya nuun galu uummati kun achi jira uummata kana keessa dhaqamee qoratamee furmaatitti taa'amuu malle himannaa qofaadhaan miidiyaadhaa fi ololaan waan furmaatti dhufullee jira jennee amanu. Gaariidha Obbo Daawud Ibsaa hayyu duree Adda Bilisummaa Oromoo. Mee gara dhimma araaraattani darba. Egaa dhimmi araaraa mootummaa Itoophiyaa fi Adda Bilisummaa Oromoo isin hooggantan gidduutti akka adeemsifamaa jiruudha kan himamaati jiru. Mee sadarkaa maalirra ga'ee waa'een araaraa? Haasaa negotiation isa kana karaa mataa keenyaa akkuma qabdan yeroo adda addaatti ibsatti baafne yeroo adda addaatti immoo iyyuu fedhii keenyas agarsiisne fedhii ka agarsiisnee fi waan addaa jiraatee miti nuti amma jijjiirama amma jiru kuni ka keenya ka eenyuyyuu caalaa ka keenya ka Adda Bilisummaa Oromoo, Qeerroo Bilisummaa Oromoo, Waraana Bilisummaa Oromoo fi ka uummata Oromooti. Kana waan ta'eef jijjiirama jedhamu kana keessatti qooda isaa kennuuf Adda Bilisummaa Oromoo kanaan dura mootummaan Itoophiyaa danqaraa kaayetu jira. Lama danqaraan kun tokko waraana nurratti labsee band organization yookaan illegal jechuun dhaaba seeraan alaadha dhaabi kuni jedhee 92 ka labsiin nutti labsame jechuudha. Lammaffaa ka farra shoror keessaa sanaa jechuudha. Ka farra shoror keessaa sana kaasanii inni suni hin xumuramne lolatu jira nuufi mootummaa Itoophiyaa gidduu. Isa kana akka xumuranii deddeebisnee waamicha goonee jira bakka garee sadaffaa jirutti haasa'uudhaaf. Isa kanarratti dafanii deebisuu hanqatamullee yoo kana Asmaraatti jalqabamee jila anaan hoogganamuu fi muummicha ministeeraa Dr. Abiy waliin haasofne yeroo xumurannutti kan nuun jedhame jila yeroo gabaabaatti erginaadha. Angaa'onaan ergine isa kana eegaa jirra jechuudha. Kanuma ammatti jechuu dandeenya. Obbo Daawud, isin marii kanaaf qabxiin mariidhaaf jettanii isin dhiyeessitanii maalin? Qabxiin marii maali? Warra marii hasutu taa'ee walitti dhiyeessa. Ajandaa tolfatee achitti dhiyeessina malee asirratti miidhaa irratti haasofnaa dhajanee kiyya. Qabxiin marii warra haasaaf yeroo taa'amutti walitti kana jedhamee dhiyeeffama. Isaan kana keessa waan ifaa ta'e tokko isuma siin jedhe lolli kun ifaan labsamee ka'uu qaba. Adda Bilisummaa Oromoorraa inni kun waan dhokataa miti labsiin sun lolli kun dhaabi kun ammaan booda dhaaba seeraan alaa miti ka jedhu sun labsamuu qaba. Kana waliin ka deemu immoo hedduutu jira. Ka Adda Bilisummaa Oromoos ka ijaarratee ittiin qabsoo gochuutti jira darbe immoo ka gaaffilee
Democratic issues jedhanii isaan kan akka wal kakaafu waan beezik ta'anii fi waan warra kaan waliin kaasuuf deemu ni jiranii isa kana ispeesifik ajendaa keenya irratti dhiyeeffanna. Hayyeegaa obbo Daawud, mee yeroo gara jalqabaatti akkuma beekamu negoshieshinii kanaa fi yookiin immoo mariidha fi qaamni sadaffaan akka jidduu keessanitti argamu qabudha jennuuni dhaaba keessanii. Ammas suni waan ka'ee jiramu bifa sanaan taa'ee jira. In kaane karaa mataa keenyaan kan kaane ka barbaadnuu fi waan bakka qaama sadaffaan jirutti naasa'amne qaami lama haalaa ta'ee wal haaduu danda'a. Waan haasa'e iyyuu lakki na haasofne jechuu danda'a. Inni kun immoo waan amma warri kun warra maangoorra jiran dhufaniif waan as baafne otoo hin taane muuxannoo keenya waggaa 27 mootummaa Itoophiyaa wajjin deddeebinee dhimma kanaa tattaafatameera. Tattaafatamuu sana keessatti bakka qaamni sadaffaatti ka jalqabame iyyuu deebi'amee polof jedhamee middalaa miliqfamee akka biraatti himamuu fi akka biraa ta'uun uumama mootummaa sanarraa waan hedduu nama yaaddessuu irraati. Kun gadi kan jedhame. Kun immoo darbee waan lola guddaa waggaa dheeraa akkasitti fixee mootummaa kanaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo gidduu jiru kun sirna waan qabu tokkoo fi waan tartiiba qabu tokkoon yoo xumurame hunda keenyaa fi barbaachisaa fi isa xumura dhumaa ta'a jennee waan amannuufi. Gaariidha. Mee walumaa galatti gara jalqabaa sochii dhaabaa keessaniiti kan inni gaafadhe. Mee siyaasuma biyya sanaa yeroo ammaa kanatti jijjiirama jiru kana akka dhaaba keessaniitti attamitti ilaaltu? Akkamitti xiinxaltu? Jijjiirama waliigalaa gaaffii uummati kaasee kana keessa adda bilisummaa Oromoo forefront yookaan fuuldura jira. Qabsoo kana gaaffii qabatee ka'etu jira. Gaaffii mirgaa, gaaffii dimokiraasii, gaaffii nageenya uummataa, nageenya nama tokkee isaan kana fakkaataa kan walii galaa gara kanaatti ka geessu. Isa kana mootummaan kun waggaa 27 ka ukkaamsee cabaqee ajjechaa fi hidhaadhaan irra aane kun xumurra akkatti godhamu jechuudha. Isa kana keessa otoo deemu IPRDF keessa xiqqoo wal keessaa akka ammaatti deemuu hin dandeenyu warra jedhanii fi warra akkuma duriitti tursuu danda'u barbaadu gidduu wal qabsoo jiruun humni har'aa jijjiirama kana keessatti qooda fudhachuu dandeenya ka jedhu aangoo sana akkasitti ol bahee caalma keessatti filmaatumaan ol bahee waan raaksi ta'een jiru. Erga gaafatama sitti fudhate immoo karaa mataa keenyaa positively itti respond goone. Positively jechuun haasofnee fudhannee inni kun jijjiiramni kun kan warra aangoorra jiru qofaa miti. Qofaa isaaniis bakka gahuu hin danda'anii. Kanaaf kanneen humnootiin jijjiirama barbaadan ka dhiibaa turan hedduudha. Isaan kun keessatti qooda fudhatanii abbummaa waliin qabaatanii akkaataatti fuuldura deeman irratti yaada qabnaa. Yaada kanaaf immoo teenyee haasofne fi keenyatti galee warra kaan wajjinis immoo gara xumuraatti akkaataatti geessinu isa kana kaa'u inni malee ofumaa akka mootummaa kana dhuunfanne jedhamee akkasitti ka'amma akka abbalamaa jirutti yoo deemamate gara balaatti dhageessaa jiran jenneetti amanna biyya sana. Isa kanarraa akka qusatanii dhuguma qulqullummaan gara waan sirna qabeessaa fi qaama sirna qabeessa institutionalaas ta'ee gara sanaatti nu geessu. Kana keessatti immoo qooda gahaa akka qaba fudhatan humnootiin jijjiiramaaf qabsoo gochaa turan ni jiru. Akka Oromiyaattis akka Itoophiyaattis isa kanaan akkasitti yoo hirmaachisan gara xumuraatti deemuu dandeenya. Waan kanaatti akkasuma triikii yookaan wal xaxanii akka tokko gogochaa kaan immoo fakkeessa deemamuu suni yoo itti fufe balaamatti biyya kana geessuuf dhiibu yoo ta'e malee kanneen immoo waan kana booda deebisuudhaaf caasaa mootummichaa keessatti akkuma silasiin jedhe humnootii tikaa keessa humnootii waraanaa keessa akkasumas immoo humnootii
bulchiinsaa fi waan keessa akkasitti jiran warra kana xaxuu barbaadaniif carraa kennu yoo ta'e malee gara biraatti nama hin geessu. Humnootii kana warra akkasi godhan kana wayyaanuma qofa waraabessa guyyaa jedhanii uf gowwoomsuun hin ta'u. Ni jiranii ammallee akka haaraatti uf ijaaranii uummata keessattuu adda bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo taargeet godhanii bifa hedduutiin hammeenya hamaa warra geessisuuf uf ijaaraa jiranitti jiranii kuni. Namni baay'een biyya keessatti akka gaarii tajaajilaa fuulduratti argaa jirudha. Kanaaf kana hunda hanqisuudhaaf humnooti jijjiirama barbaadan dhuguma qabsoo gochaa turan bal'inaan haala kanaaf keessaan ni jiru. Isaan kun akkaataatti sirni tokko tolfamee fi hammatamee fuulduratti deemu yoo tolfame qofa fuulduratti deemuu dandeenya. Kanaachisaan kanaaf banaa gochuu ta'a jechuudha balaa kanaaf. Gaariidha Obbo Daawud Ibsaa. Egaa Oromoon yeroo ammaa kana yeroo baay'ee carraan 91-92 akka nu muudannee dhaabbileen siyaasa Oromoo wajjin hojjechuutu barbaachisaadha, gamtaadhaan hojjechuutu barbaachisaadha kan jedhu tokkotu jira. Mee gama keessaniin kanarratti isin maal jettu? Karaa keenya dhaabota Oromoo ala kanatti waltajjii tolfannee waltajjiin kun Minnesotaatti tolfamee waggaa 3 duraatti jalqabee waan hedduu mari'annee waan hedduu lafa kaawwannee waliin akkaataatti mooraa Oromoo fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo itichanii wal tumsanii garaagarummaa akka qabus garaagarummaa isaa walii beekee kan wal tumsus kan walitti deebi'ee walitti makamee jaarmiyaa jala. Proosesiin kun akkuma jirutti tikfamee fi garuu walii galasaatti immoo waan irratti walii galletu jira jechuudha. Waan irratti walii galle kun tokko mootummaan gaafas harkaa akka qabu mootummaa wayyaaneeti. Mootummaa wayyaanee kun kararraa maquu qaba. Kanarratti waliin hojjennaa. Kan lammaffaa immoo mirga uummata Oromoo akka uummati Oromoo bilisa ta'ee mirga isaa kabachiifatu irratti garaagarummaa tokko malee hojjennaa. Sadaffaa. Mootummaa ce'umsaa sagalee tokkichaan akka argamuu fi mootummaan ce'umsaa kun bifa jijjiirama uummati barbaaduu fi gaaffii uummata deebisuun akka utubame yeroon ce'umsaa tokko akka jiraan waliin hojjenna. Inni kana walii mallatteessineerra haala kana keessatti amma jijjiiramni mul'atu keessatti gariin isaanii biyyatti galaniiru. Maarratti narraan qabnu sanarra karaa keenya garuu walta'insa sana kabajnaa gaafa carraa walitti dhiyaachuu jalqabnu immoo yookaan immoo achuma taa'anii alatti deebisanii waltajjii kana ni haaromsinee itti fufinsa isaa akkaataatti goonu haala jijjiirama amma namni biyya galuu sana keessatti yeroodhaaf sasbeendir ta'ee ka jiru sasbeendir ka ta'e waan sana kaafnee otoo hin taane yeroodhaaf haalatu isaaniin biyyatti galchee nuti immoo sichi sanan xumurre. Isa kana malee hariiroon suni ammallee waltajjiin suni jira. Waltajjii kana akka moderatii godhaa jiru jaantahaan haaluma kana of harkaa qaba akkasitti beekna jechuudha. Isa kana biyyattis deebi'amee yoo gabbate gaafa dhabnu ka keessa jiraannu yookaan as teenyee yoo akkaataatti keessatti amman kanadha jechuudha. Isa kana akkasitti ilaalla nuti ka sanaa ala waan deemaa jiruu fi waan haaraa deemaa jiru hin dhageenye waanuma. Biyya galanii isaan waan karaa mataa isaanii mata mataan waan dalagatanii yoo jiraate malee. Gaariidha Obbo Daawud Ibsaa. Mee gara biyyaatti deebi'ee isin geessaa amma keessattuu waan har'aa gara dhiha Oromiyaa Dambidoollootti raawwatame nama dubartii ulfatu ajjeefame sanarratti si waan jettan qabdu? Karaa keenya odeessii dhageenye Birhaaneen naannoo Alakuu jedhamu xiqqoo Alakuun kun Dambidoollootti aladha kan isheen jirtu achiiti. Ciniinsuun ishee qabeennaan abbaa manaa ishee akkasumas warra ishee gargaaran makiinaa bajaajii jedhamuun qabataniiti referaal gara hospitaalaatti geessu. Ajajamee referaala itti kennamee fi achi kiliinikii achi jirurraa kana qabatanii osoo deemaa jiranii naannoo Duwwaa 4 jedhamutti itti dhukaasaniiti ajjeesanii kaan warri kaan madaanii hospitaala jiru. Yeroo itti dhukaasanii waan jedhan siiviliyaan gaaddis warra waardiyoota siivilii waan adda addaa eegantu jiranii arganiiru humna mootummaati kana odeessin itti dhufe.
kana ala akibrat jira qoratane ka addabahuda isakana karamata kenya gocha akasi ni balale sanna baye namatu kanisa nama yaade tsigi wa fundura guddo gadda gudda namatu abesisa maleti dubatti ulfa mucha karase sa dalachu jedu tewalin akitti wani tele wan sada gahun guddo namajeka karamata kenya gocha akasi guddo nitti dagama balale sanna rasani fit gadda kenya ifsanna haye obbo daud ifsa ga ngaraki yanga finkabu rawadde me dumaratti hafe kan jettan yo jirate waluma galatti dam sisin qabdan yo jirate saduma jarra saduma sinikenn dan tumata oromote ifkamnu kuno wagoti heddu kete darbine baka magenyu kan kenyira baka magenyu kunimmo waregama ulfata oromon baseda waregamni kunimmo bua argamti sufi gidra ummati oromo abbiya sarratti fi qabenya sarratti fi nagenya sarratti akasabati qabusana ratti tumra godani abbaabi jumaasaafi akasmas ollaata waliin akkatatti jiraatu torfatuuf carraa argatuuf wareegamni baaban haa ta'uuti bakka amma geenye kanarra xumura akkan arganne humnootiin bifa adda addaatiin isa kan hanqisuuf balaatti aggaamamaa jirutu jira ka karaa daangaa jiru dhaabbataan itti fuufamaa har'a jibuuti keessatti ummati keenya akkaataatti hiraafamaa jiru hanqisarraa kana hundi quba qabaa Somaaliland keessatti hundi quba qabaa inni kunni karooraan ka godhamaa jirudha ummata kana achiitii buqqisanii Oromiyaatti asii achi waan dhiyoon kaasisi jeequmsa kana bal'isaa deemuun naakaala karaa daangaa sana jeequmsi kunii fi lolli kun itti fufuu kana ummata Oromoo fuundura ka jiru jechuudha biyya keessatti immoo akkuma sila jedhe humni nageenya ka Oromiyaa keessaa fi ka biyya ka federaala keessaa katika wal qabate akkaataatti waliin hojjetu jira maaliif tikii federaalaa fi tikii Oromiyaa keessa guutummaatti Oromoodhaaf ka hojjetu miti ka Oromiyaa keessaatu warra farra Oromummaa irratti hojjetaa jira ol isa keessallee akkasitti jira isaan kun walitti hidhatanii humna waraanaa fi humna federaalaa keessa jiran kun hundi isaaniitu waan Oromoon argachuuf deemu kan hanqisuu fi gara biraatti jallisuuf ka hojjetan hedduudha jechuudha. Isa kanaaf kana waan ta'eef Oromoon qaroo ta'ee humna isaa otoo waliin bubuutiin hagamu garaagarummaan isaa haa jiraatu dhimma Oromoo fi dhimma nageenya walumaa gala Itoophiyaa keessatti dhufuuf deemuuf harka wal qabatee ijaarsa tokkichaa fi irree isaa fi humna isaa gartokkotti luuccaffatee deemuun dirqama isaati. Garaagarummaa xixiqqaa fuudhanii isheedhaan wal qabaa ooluun kanaaf nu saaxila. Kanaaf akka nu saaxille nageenya keenya naannoo eeggachuu irratti humna keenya naannoo sanaa akka waliin danqine tiksuu irratti isa kanarratti akka hundi bobba'u karaa miidiyaa karaa sochii isa kanarratti humni jiru hundii fi caasaan jiru hundii fi dhaabi jiru hundi miseensa isaa isa jala jiruu fi deeggaraa isaa to'ate akka wal dura hin dhaabbanne. Ummata nagaa ummatoota kaaniif illee tika godhe kamasaa isaafis humna isaa kuufate gara furmaataatti kana dhiibuu irratti akka hojjetu karaa kana keessatti warri mootummaa aangoo qabani gaafatamu olaanaa qaban jechuudha. Dhaamsa isaan ergan haasaa isaan godhan darbee immoo tarkaanfii isaan fudhatanii fi murtii isaan fudhatan addatti immoo dhimma nageenya irratti warra bobba'an federal poolis waraana ittisa ummataa akkasumas caasaalee tikaa ammallee taanaan haala to'achuu keessa hin jiranii isa kanarratti fuulleeffatanii ummata gargaarsifatanii haalli kun akka boodan dachaanee ummata gargaarsifatanii yoo deeman qofa ummati keenyallee kanarratti dhiibbaa godhee keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaa sirreessuu irratti ummati keenya akka rakkawaamee godhu gaafa waamicha keenya goona fayyaa isaa ulfaadha. Hayyee sinis ulfaadha obbo Daawud Ibsaa ayyuu duree adda bilisummaa Oromoo yaada bal'aa na kennitaniif maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota akkasumas maqaa OMN'tiin hedduu galatoomaan isiniin jedha.
fayyaa isaa galateeffadhu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya armaan olitti kan dhageessan gara Asmaraatti bilbiluudhaan gaaffiif deebii obbo Daawud Ibsaa wajjin godhee ture. Galatti haala amma yeroo kana jiru keessumattuu gara dhiha Oromiyaa Dambiidoloo irratti waan raawwatamee fi ajjeechaa suukkaneessaa dubartii ulfa irratti kan daawudhaa deemtu irratti raawwatameef dhimmoota biroo irratti